Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu hordoftoota keenyaa sooretti tiyub. Egaa wanti nuti hadda hojjennu falafel yookaan Xamiya jedhamuudhaan beekama. Kan inni irraa hojjetamu shimbiraarraayi. Shimbiraan immoo mineraalota hedduu of keessaa qaba. Kan akka iron, fiber, magnesium, potassium, vitaaminaa fi kan biroollee. Gara hojiisaatti yeroo deebinu kan nu barbaachisu shimbiraa gogaadha. Gogaa isaa miiccinee halkan tokko bisaan keessa bulchina. Eega inni akka kanatti bobbokokee booda food processii keessa goonee daakna. Kanaan fayyadamee shimbiraa gogaa kaappii 3 fayyadame. Mee waa'ee shimbiraa kanaa kanan dubbiseerraa tokkoon isiniif dabala. Akka qorattootni jedhanutti shimbiraan kolesteroolii qaama keenya keessa jiru gadi hir'isuudhaan akka nuti dhukkuba onneetiif hin saaxilamnee nu gargaara jedha. Isinillee riisarchii mataa keessanii godhaan isiniin jedha. Egaa namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kanaa ta'a. Kan immoo nu waliin turtanii guddaa galatooma. Egaa akkanatti daaknee booda shunkurtaa diimaa akka xixiqqoodhaan murame itti naqna. Sanatti dabaluudhaan baaroo yookaan green onion innillee kan murame fi qullubbii firqii 3 itti daballee daakna. Yeroo daaknu jidduutti waliin makaa akka inni wal qixxaatee nu daakamuuf akka inni firiin keessatti hin hafneef waliin makaa daakna. Amma immoo qaaraa muramee fi dimbilaala itti dabaluudhaan ammallee daakna.
Egaa dhumarratti ija dimbilaalaa daakamee fi kamuunii daakamee maankaa tokko lamaan irraayyuu itti naqee maankaa shorbaa tokko jechuudha. Yeroo qotaatti garagalchisan akka kootii kan hin daakamin keessa yoo jiraate irra deebi'uudhaan daaka. Akkuma argaa jirtan kana sirriitti bullaa'uudhaatii qaba. Yoo kanarraa hin bulloofne yeroo isin zayita keessa gootanu adda faffaca'a. Egaa kunoo hedduudha waan ta'eef qoqoodeen firiizera keessa kaa'adha. Yeroon barbaadu irratti achi baasee akkan itti fayyadamuuf. Kanan ammaaf hojjedhu ka saanii keessa jirudha. Yeroon daakuu soogidda ittiin naqnee beeking powderii ittiin naqnee maaliif yeroon hojjechuudhaa barbaadu qofan itti naqaa hojjedha. Akkamitti akkan itti hojjedhu immoo isinittin agarsiisan afaan tura. Soogidda akka fedhii keessanii beeking powderii fi daakuu shimbiraati akka inni wal qabutti. Yoo daakuu shimbiraa hin arganne daakuu furnoollee fayyadamuu dandeessanii akka wal qabatuudhaaf sin gargaara. Sanaan booda hin bukeessitanii. Eega bukeessitanii booda daqiiqaa 30 yookaan sa'a tokkoof keddaatanii firiija keessu. Daqiiqaa 30 booda sheeppii isin barbaaddanii yookaan akka gubbaa gootanii yookaan immoo akkaan godhaa jiru kana xiqqoo baxxiftanii sheeppii godhattu jechuudha. Qodaan ittiin sheeppii kana ittiin godhan Amazon irra jira. Ani garuu hin qabu. Yoo fedhii qabaattan sanarraa bituu dandeessanii. Kan amma nu hafee bilcheessuudha. Firaay goonaa jechuudha. Hamma inni bifa isaa jijjiirratee brown ta'utti yookaan daqiiqaa 3 hanga daqiiqaa 5tti. Oovna keessatti illee beek gochuu dandeessanii. Yeroo inni kana fakkaatu zayita keessaa baafna. Ka hafallee bifa wal fakkaataa ta'een xumurra. Egaa yoo bilchaatee bahuu kana fakkaata soosii isin jaallattanu waliin dhiyeessuu dandeessanii yookaan immoo hamasii waliin dhiyeessuu dandeessu. Akkamitti akka hojjetamu hamasiin yoo ilaaluu barbaaddanii ammaan dura hojjedheen jira. Liinkii isaa koomentii jalqabaa irratti isiniif kaa'e yookaan description box irratti sana ilaaluu hin dagatina. Kanin immoo ammaan waliin dhiyeesse yoo arguu barbaaddanii koomenta jala naa kaa'aa. Amma yoo yeroon na jalaa gabaabbateef isinitti agarsiisuu hin dandeenye dhiifama. Keessoon isaa waan inni fakkaatu laalaa baay'ee bareeda, baay'ee mi'aa.
fatrii ramadaanaatiif waan toludha. Egaa yoo viidiyoo kana jaallattan like share gochuu hin dagatina. Namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kanaatti dabalama. Egaa kan hadhaaf isiniif qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ani nagaattin isinin jedha. Kun Sooretti Tube'dha.